argafone kabajum tota fi jalatam tota dawo tota romi alabana akam jirtu no gajirtu sinjecha qopi magalakoo Minneapolis sinif qabanni de anejirra qopin kun jiatti ro to kotor ball mafajiatti kan sinif diati yoto oromi alabanif magala Minneapolis tu wajin tawran sinif des kanandra wa e giddugala nagenya hawasa kibba magala Minneapolis ti ijara majiru yokin banamudaf de majiru sinif des ne turre ega maal irratti argama sadarka maal keessa jira waan jedhuuf hardas keessummaa tokko qabannee dhihaannee jirra adde amanda awaajira nageenya hawaasaa Minneapolisitti daayireektara dizaayinii fi raawwii nageenya hawaasaati isii wajjin turtii gabaabduu goonaati hanga xumuraatti nu wajjin turan affeerraa keenya adeeman dami bagana gangara oromia 11 lufte adeeman dan enyu waye keti konutimi magala Minneapolis ke satimmo wana to jittu gehen ke male well thank you for allowing asitina feru ke sanif galatoma akuma tijette makanki adeeman daring taniti wajira nage nyawasa Minneapolis directora design fi rawi nage nyawasat achidura hojettu awasati fi abukato ture dalagana ne mantana magala Minneapolis wajjin hojjetajiru sirna iko hawasa umun dable nagenya hawasa wajjin hojjechun hawasni nagatau mirkane fachuda agdiu galle nagenya hawasa kibba Minneapolis malakate dagifatoto kenya yadechi sudandeta yeah the south Minneapolis community safety center will be located at 2633 Minnehaha Avenue it will be home to safety agdiu galle nagenya hawasa kibba Minneapolis 2633 Minia Avenue Rat Kanargam Yoto Manatajajala Nagenya Itisayaka Yerobalati Debi Kenufi Halajirubakati Debi Suta Namota Tajajala Policy Barbadanif Sensabal Bala Guyatis Ati de Demiafur Torbaniti Guyator Babanata Unikaban Tajajalo Tafi Fida Wampiru Argachuraf Immo Sens Ada Sati Hujiti Banata Unikaban Tajajalo Nitokotok yero halkani tifim guya sambatta lamanitis argamuni dandan yani jurutok namni yaddo nagenya qabutok fediwani samara bakkuma tokkotti akagutachu dandawfim akasumas dablin tajajil hawasa kennu irratti bobban akawliftum sani walin hojjechun hawasa qindominan tajajilanif gargaruda namonni gara giddugala kana yero qaman dufan hojjetto tokutaw de fanno bilbila sadi tokutok Minneapolis itin simatam hojjetoonni kunniin hojjetoota tajaajiloota giddugala kana keessatti kennaman to'atan hojjetoonni kunniin namoota tajaajila barbaadan iddoowwan tajaajiloonni fi faayidaawwan garagaraa jiran kanneen akka galma walga'ii hawaasaatiif oolus dabalatee namatti agarsiisuu danda'an hedduu ulfaadhu mee waa'ee giddugala nageenya Lake Street Minneapolis gubbaatti argamuu san immoo dhaggeeffattoota keenyatti The Lake Street location is a smaller temporary location where community members can access some city services and some community services. Kidugalikun bakatika yerodaf misensonni hawasa tajajila magalafi hawasa tokotokukan nagenya woli walqabatan kisat argachu dandanida. Kidugali nagenya hawasa Lake Street 2228 East Lake Street achuma bufata babura hawasa chinatti argama. Kidugalikun gara dhuma bara kanaatti kan banamu yoo ta'u guyyaan hojii wixata roobii fi jimaata ganama sa'aatii 9 AM haga 5 PM tti yoo ta'u guyyaa kibxataa fi kamisaa ammoo ganama sa'aatii 11 AM hanga galgala 7 PM tti giddugala nageenya hawaasaa dhaabbataa fuula duraa 2633 Minia irratti banamuuf deemuun wal fakkaata namoonni gara giddugala kanaatti qaamaan dhufan hojjettoota kutaa odeeffannoo bilbilaa 3 1 kannin gafile waligala garatif debi kennu dandani simatam hojjettoonni magala dabalata giddugalicha keessa jiran kannin akka ogeesota ittisayyakka qoratto tarakko hawasa abba seera hawasa magala qindeessa nagenya Lake Street gamta tajajila hawasa Minneapolis yokin lead let everyone advance with dignity yokin namni kamiyu kabajan hatar kamfatu jedufi policy Minneapolis it bakikun
Dabalatanis, Wajira Satellite Policy Park in Minneapolis, Ojeto Tawasuma Lake Street TV, Gare DB Rakowan Amalata. Gare Rakoli Amala, Bilbila 911, Dimmanamota Rakofa Yasa Mukabanif, Bilbila Muf, Debiken. Garenkun, Namun Nimidama, Sam Mukaban, Garegit Dugala Kanat Osundufin, Bilbilwan, K Summesan, Jechura. Galatumia Damanda me Gidugal in a Genya Hawasa Lake Street Gubatergamu, Gidugal in a Genya Hawasa Mineha 3000 Diokin, Gidugal Democracy Gamudri Sadafatin, Malina Data. The purpose of the buildings is very different. So the community Kayun Gidugala Kanini by Ead Gidugal in a Genya Lake Street Retergam, Karale Yakaitisu, Yorora Koti Debikin Nufi, Rakoto Achutin, Nagenya Hawasa Mercane Surat Yevat. Akasumas, Hariron dhaabbileen tajaajila nageenyaa kennaniifi magaalattii waliin qaban akka cimuuf hojjeta. Giddugalli 3000 Minneapolis inni naannoo buufata poolisii aanaa sadii duritti argamu nageenya hawaasaatiif tajaajila baay'een qabaatu. Garuu iddoo tajaajiloonni hawaasaa tokko tokkoofi sagaleen filannootti kennamu ta'a. Tajaajiloonni kunniin garuu kallattiidhaan nageenya hawaasaa wajjin walitti hidhachuufi hidhachuu dhabuus ni danda'an. Adiaman dame sinifigarin ke sambirra kan hawasa magalatti akamin hala kamin erma chiftan. We had over 40 opportunities to hear from community members who live with Jiratu tawasa kibba Minneapolis ke sajiratan. Hojjetan yokin da'watan ke sa dubbisudaf. Charrale hanga furtamatan arganditur. Hawasa wajji wal argudaf. Malota adda adda fayyadamne turre. Malota akka saganta irratti qaaman wal argu. Kara saganta online irratti wal argu. Kara saganta olla dakkabutin. Kara miidiyaalee hawaasaa adda addaa irratti dhiyaachuutiin akkasumas karaa onlaayiniitiin afaanota shaniin afaan Ingiliffaa, Mong, afaan Oromoo, Somaalii fi Ispaanishiitiin yaada walitti qabachuutiinis yaalleerra. Walumaagalatti namoota 2000 irraa yaada fudhannee jirra. Hawaasa irraa maal dhageettan? Well, we asked people about what services they wanted in both the Lake Street and the South Minneapolis Community Safety Center, but people Yero giddugalota laman keessatti tajaajila akkami akka barbaadan hawaasa gaafannetti irra caalaan nama waa'ee giddugala nageenya hawaasaa dhaabbata isa kibba Minneapolis 2633 Minneapolis irratti argamu haasa'a. Tajaajiloota miseensonni hawaasaa kunniin giddugala dhaabbata kibba Minneapolis keessatti argachuu barbaanna jedhanii kaasan keessaa muraasni mana jireenyaa gatii madaalawaa, fayyaa sammuu, rakkoo qoricha sammuu nama hadoochuu fayyadamuu, mana dhabdummaa gaaddisan qabne, dhimma dargaggootaa, dabalataanis karaalee tajaajiloonni akka nyaata bilisaa hawaasaa, iddoo walgahiin hawaasaa, iddoo kunuunsa daa'immanii namoota giddugalatti tajaajilamanii, tajaajila seeraa fi tajaajila yaalaati. Dabalataanis karaalee tajaajiloonni akka nyaata bilisaa hawaasaa, iddoo walgahii hawaasaa, iddoo kunuunsa daa'immanii namoota giddugalatti tajaajilamanii tajaajila seeraa fi tajaajila yaalaati. Dabalataanis miseensota hawaasaa kanneen tajaajiloonni kunniin isaaniif maal jechuu akka ta'anis gaafannee jirra. Gabaasa guutuu waan namoota irraa dhageenyii kanaa fi odeeffannoo waa'ee giddugala nageenya hawaasaa kanaa gama marsariitii keenyaa minneapolis.mn.gov/community-safety-centers deemtanii bal'inaan argachuu ni dandeettan. Hedduu ulfaadhu yaada hawaasa irraa fudhate kana gareen keessan akkamitti itti fayyadamaa jira? Well, after the engagement sessions, we issued requests. Dhuma walgahii hawaasaa kanarratti tajaajilootaa fi qabeenya hawaasni wal duraa duubaan barbaada jennu gaafannee jirra. Adeemsi kun tajaajilli kun qabatamaan akkamitti akka kennamu danda'u irratti dhaabbileen hawaasaa akka yaada nuuf kennaniif haala mijeessee jira. Dhaabbileen kunniinis waa'ee iddoo tajaajiloota hawaasaaf ni gaha jedhanii yaadanii waajjiraa fi maallaqa tajaajila kennuuf ni gaha jedhanii yaadan irratti yaadanuuf kennanii jiran. Kanaafuu iddoo dhaabbataa giddugala nageenya hawaasaa sanitti hawaasni tajaajila akkamii argachuu danda'a? Well, when the center opens, we plan to have services. Giddugalichi yeroo banamutti tajaajila armaan gadii kanneen qabaachuuf karoorfannee jirra. Jeequmsa maatii keessaa, fayyaa sammuu, dargaggoota, gargaartota hawaasaa garaagaraatiif addatti ramadaman. Jarri kunniin hawaasaa fi qaama poolisii jidduutti riqicha ta'uudhaan walitti dhufeenya cimsuu, midhamtoota barbaaduu, galmeessii fi gargaarsa, dhaabbata daldala namaatiin walqabatee dhaabbilee leenjii kennanii fi
abukatu tan argufis abdi kaban yeroon boda tajaajiloota dabalata idaachuu dandeenya giddugalichi akkamitti akkatti fayyadamuu fi fedhiiwwan hawaasni murtiiwwan san murteessuuf qabu hubachuuf daataa ni fudhanna fedhii fi yaanni haaroofni yeroo kamittuu dhufuu ni danda'a giddugali dhaabbataan kibba Minneapolis kun yoon banama The South Minneapolis Community Safety Center at 26. Giddugalli nageenya hawaasaa kibba Minneapolis inni 2633 Miniha irratti argamu bara 2025 itti banama. Hedduu ulfaadhu giddugalli nageenya hawaasaa dhaabbataan 2633 Miniha gubbatti argamu yoo baname giddugalli yeroodhaaf jedhamee baname kan Lake Street gubbatti argamu ni cufama jechuudha moo? Not immediately. We have a 2-year lease on the Lake Street Safety Center location. Takkitti maan hin cufamu. Giddugala yeroo Lake Street gubbatti argamu kanaaf waliigaltee liizii waggaa 2 nu hafa. Maallaqa gibiraa hawaasni kaffaluuf nutis bulchitoota gaarii ta'uudhaan fedhii hawaasaa madaaluuf yaalaa jirra. Giddugala nageenya hawaasaa yeroo kan isa Lake Street gubbatti argamu namoonni tajaajila akkamii fa'a argachuu danda'an keessatti? There will be Minneapolis 311 customer service agents there. Ejentoni tajajila maamiltoota lakkoofsa 311 irratti nama keessummeessan wixata irraa hanga jimaataatti ni argamu. Qaamoleen tajaajiloota biroo kennan garuu guyyoota garaagaraatti argamuu danda'u. Ispeeshaalistii ittisa yakkaa, qorattoota hawaasaa adda addaa, hojjettoota gamtaa tajaajila hawaasaa Minneapolis yookiin lead, qindeessaa nageenya hawaasaa giddugala Lake Streetii fi dhaabbata itti fayyadama qoricha sammuu namaa hadoochuu to'atu. Poolisiin Minneapolisis sa'aatii hojii 11 ni qabaata. Hojjettoonni deebii rakkoo amalaa yookiin behavioral crisis response yeroo bilbilli hawaasaa jirutti waajjiratti ni argamu. Garuu tajaajila namni qaamaan dhaqee gaafachuu fi waliin haasa'uu danda'u miti. Bilbila 911 irratti qofa bilbiluudhaan argachuun danda'ama. Namoonni afaan Oromootiin tajaajila argachuu danda'ani? We hope to have staff who speak a variety of languages at both of the centers. That was really important. Hojjettoota afaan garaagaraa dubbatan wirtuuwwan lamaan keessattuu qabaachuudhaaf abdii qabna. Keessattuu bakka hawaasa aadaa adda addaa qabu itti heddummaatu giddugala nageenya hawaasaa kibba Minneapolis keessatti dhugaa ta'uu qaba. Gargaaraa aadaa addaa hawaasaa saniif qabaachuu qabna. Namni afaanota lamaanuu beeku yoo dhabames magaalaa Minneapolis yeroo hundaa tajaajila turjumaan afaanii bilisaan ni kenna. Tajaajiloota kanneen argachuudhaaf haalli immigireeshinii nama tokko dhiibbaa qabaata. We never ask about anyone's immigration status. Lakki waa'ee haala immigireeshinii nama tokkootu giddugala lamaan keessattuu hin gaafannu. Miseensi hawaasaa kamiyyuu odeeffannoo yookiin tajaajila barbaaduuf gara giddugala nageenya hawaasaa Lake Streetii fi kibba Minneapolisis yoo dhufe ni simatama. Namoonni yakka gabaasuuf dhufaniyyuu waa'ee haala immigireeshinii isaanii hin gaafataman. Xumura irratti mee wanti biroo kan dhaggeeffattoonni keenya beekuu qaban jira? Yeah, these centers are part of the community safety ecosystem. Eeyyeen, giddugalli kunniin qaama sirna ikoo neetworkii nageenya hawaasaa ijaaruudhaan ummataa fi dhaabbileen wal ta'iinsaan hojjechuun nageenya hawaasaa fi naannoo akka mirkanaa'uuf hojjetan. Waa'ee tarsiimoo keenyaa gabaasa hawaasa nagahaa fi dagaagaa magaalaa keenyaa jedhu irratti qophaa'e marsariitii keenyarraa argachuu ni dandeettan. Kana jechuun immoo magaalaan Minneapolis jijjiirama fiduudhaaf Hennepin County paarkii fi bashannana Minneapolis dhaabbata geejjiba meetiroo manneen barnootaa dhaabbilee hawaasaa akkasumas miseensota hawaasaa dhuunfaa wajjin hojjechuu qaban jechuudha. Sirna ikoo nageenya hawaasaa keessatti hundi keenyaa gahee qabna. Yeroo ammaa kanatti gurmaa'aa jirra. Kun immoo nama hunda hin gammachiisu garuu baay'ee barbaachisaadha. Waan magaalaa keenyaaf baay'ee barbaachisaa ta'e jarjarsuu hin barbaannu. Akkasumas waan kana sirritti hojjechuu keenya mirkaneeffachuu barbaanna. Akkaataa tajaajilli itti kennamu qindeessuuf walgahii ni qabaanna. Isa kanas ji'a hagayya dabree irraa kaasee iddoowwan tajaajiloonni magaalaa, kaawuntii fi dhaabbilee hawaasaa jiran tokko tokkotti argamuudhaan wal baruu irratti xiyyeeffachuun walgahii godhuudhaan jalqabnee jirra. Tajaajilli nageenya hawaasaa hangam bu'a qabeessa akka ta'e irratti iftoomina qabaachuu qabna. Sababa kanaaf jecha tajaajilootaa fi waliigalteewwan ilaalchisee daataa walitti qabna. Achi booda karaa marsariitii odeeffannoon magaalaan itti maxxanfamuu fi karaalee adda addaatiin hawaasaaf qoonna. Akkasumas
tajaajila sirrii hunda bakkaafi sirna ikoo keenya keessaa qabaachuu keenna mirkaneeffachuu qabna. Tajaajila bu'aa qabeessa hin taane irratti maallaqa gargaarsaa hin baafnu. Garuu tajaajila haala gaariin hojjetaa jiru immoo babal'isuu dandeenya. Akkasumas qaawwi akka jiru yoo hubanneef tajaajila haaraa tokko tokko jalqabuus ni dandeenya. Akkaataa sagantaan deebii yeroo rakkoo amala magaalaa Minneapolis itti jalqabameen jechuudha. Dhimmoota fayyaa sammuu irratti deebiin addaa kennamuu akka qabuuf hawaasni gaafataa ture. Namoota rakkoo akkasii qaban gargaaruudhaaf poolisoota ogummaa fayyaa sammuu hin qabne erguun duratti ogeeyyoonni fayyaa dhaqanii akka isaan gargaaran gochuudhaan qaawwasan cufnee jirra. Karaan gaariin odeeffannoo ittiin argatanii fi hojii keenya irratti waan haaraa jiru ittiin hordofaniin gama marsariitii keenyaa magaalaa Minneapolis deemuudhaan galmaahuudha. Gama marsariitii keenyaa www.minneapolismn.gov/community-safety-centers yookiin www.minneapolismn.gov/community-safety-ecosystem deemuudhaan waan hedduu barachuu ni dandeettan. Hedduu ulfaadhu yeroo kee fudhattee nu biratti argamu keetiif galatoome. Thank you for taking your time and joining us today. Thank you. Egaan kabajamtoota daawwattoota qophii magaalaakoo Minneapolis sagantaan har'aaf isinii qopheessine gamalumaan hoggoolabamee jira. Namoonni magaalaa Minneapolis keessatti argamtan giddugala nageenya hawaasaa kibba Minneapolisitti banamaa jiru kan Lake Street gubbaatti banamuudhaaf deemaa jiru kan jechuudha. Itti fayyadamaan yaamicha keenyaa har'aati. Sagantaa biraatiin hanga walitti deebinuuf nagaannuuf jiraadha.